Haadha Gammachiis. Ooy, Jirtanii? Jirra. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Seenuu? Warahmatullahi wabarakatuh. Seena. Osuma teessu garaa surprise laa. Maasha Allah. Allahu akbar. Maasha Allah. Maali dilli kun sila? Kun ilaal Kan kiyya. Haaree amma seena jaanitti. Haa. Mudawwar shamara. Jallaabiyaa. Jalaabiyaa TikTok. Kun TikTok sani. Kuni ammoo haa abbaa haa abbaati gaa abbaa kiyya wanni jennee adda baafnu hin jiru. Abbaa keenya haa lamaanii mudawwar lamaan. Maasha Allah. Ammoo diriyaan lamaan ka ummaa lamaaniiti. Maasha Allah. Maal jetta kanarratti? Maaltu si dhaga'ama? An duraan dursee baga guyyaa kana geenyuun jaa. Yee, guyyaa iidaa. Itti aansee immoo abbaa manaa gaarii maatii isaatiifillee, maatii kiyyaafillee, anaafillee walqixa yaadu akkanaan na gammachiisu qabaachuu kiyyaaf duraan dursee alhamdulillaan jaa. Itti aansee immoo galatoomi siin jechuun barbaada. Oo, nama rama maramnaa. Kunoo, kunoo, kunoo. Umrii dheertuu Rabbi siif haa kennu. Galatoom. Hello. Awwa, gurbaatis natti ol deem kaa, maali, gurbaa itti dawwaleetiin jira, gurbaan makiinaanii maarree isin fuudhu numa jaa. Rooba keessa jirra, dafii nutti ol deem kaa. Atoo eessa jirta isa? Maaluma namni akkana. Hai, Awa Ibrahim. Salaam alaikum. Abbaa tafakur. Maali? Ta abbaa tafakur. Maa akka turte qoy? Lakki, hanguma argitee waa wal qiqqixxeessuu ture. Ati amma akkanan na jala deemuu deemta. Akkamitti deema duuba? Akkanumatti deema. Akkanatti na jala deemta mana gurbatti. Akkamitti deema duuba? Sa maali sumatti himaa oolan, uffata akkanaan kaayyatinii uffata tolfadhu. Hai. Sinnaa bitaa. Iida guddoodhaan ana ulee natti hin fiigin, amma dura ana natti hin fiiginan. Ay maali? Mana obboleessa kiyyaatti deema. Mana obboleessa kiyyaatti. Mana obboleessaa akkana dhaqanii isa boo, gurbaan kun gammachurra jira, ama guddaadha, maalumaaf akkana nu goota? Amma laal, iida kanaan akaalii fangooni. An na jalan deemtu akkanatti. Iida kanaan akaalii. Na jalan deemtu akkatteen. Akaalii fangooni. Ay. Maali uffata bareedaa kaadhu siin hin jenne, ana na laali mee. Maalitti kami? Ana na laali kaa. Ana durriyyee na seeta. Mucaa sanii huccuu Maal bitte. guddisaa baran? Mucaafoo huccuu bitte. Mucaa maal gooti? Ijoolleen ni qabdi uffata. Uffata. Oh, ani dantaa keeti ati. Maali akkanaan na jala de. Maali uleen natti hin fiiginan? Eessa deemta gubbaa? Ay, dhufe laa, umrii dheerata. Maal eessa ergan? Akkam jettan maante? Loliniin suuta godhu mucaa. Bakka isbaatiin itti dhaabbatu. Eenyu fide? Makiinaa seenaa haa ilaaltanii jecha ilaaltanii. Makiinaa. Hin seenu lakkan. Maaliif hin seenne? Hin seenu. Seentee haasofta. Maaliif hin seenne? Karaa kanatti akkanuma na godhaa. Hin seenu. Takka mucaa huccuu hin bitu. Akkana dhufe laal. Dura seen haa, dura seen haa, seentee haasofta. Hin seenu sin jedhe, hin seenu nagartu. Maal Ni seenta, maaliif hin seenne? Dhalaa yoo oofte makiinaa dhalaan hin ooftu, eenyu jee? Hawaariyyaa miti bara. Hawaariyyaa miti boo ay. Akkana matarra nu baaftan dhalaa. Dhalaan ni oofti dhalaan. Haadha Gammachiisii bara. Dhalaan makiinaan ooftu, eenyu jee? Ay. Awa gubbaa na Manaa darattee eenyutu, manaa eenyu faxara nu godha ka isin makiinaa ooftu boo? Sarraatenyaa jiraa, seeni kaa, maal si nagaati? Makiinaa oofteetumaan beekti amma isin. Awoo, seeni ati aboo kana rabbumaatu. Dhiiroo, akkam taana, zabana afaan wallaalle. Walumarraa usati na cinqite. Amaluma isaati gaa'eetii. Karaarra rooba keessa kophan nu dhaabdan. Amma Abbaa makiinaa tapha ooftuu kurmaale abbaa seennus. misikiri ati karaa kanatti mashakkaan huccuu akkanaatiin namni nama bira dhufa. Huccuu sin naa bitaata. Siin naa bitaa, maallaqni illees keessatti asheetee deemtuun san maali, mucaafuu huccuu bituu. Mallaqa hajjin deemuuf deeman. Hajjii tam deeyita, hajjiin akkanatti irraa Hajjiin keefalamtu deema. eessatti osoo maatiin rakkatu hajjii. Maatii kiyya sin naa horata. Ani bar durriyyee miti, kashalabbee miti, ani uffata bitaa oolu. Uffata bitaa ooluu, iida guddoo yoo uffata hin binne yoom bitta? Suuta kaa, wal lolina qaanyiidha kaa, keessumaa yoo jira. Oo, mee na dhiisiisa. Kunoo amma mitiyyoon ni oofti, hin gartu? Bakka dukkaanaa deemu. Dukkaana. Dukkaanoo. Dukkaanaatiin booda akka fudhaa dhaabimee boo. Dukkaanaa waa fuuna. Wanni fedhan nuti ni jirti. Wanni fedhan nuti mana ni jirti. Maaltu jira? Simboota akka fudhadhaa dhibee. Wanni hundi ni jirti. Dhiisi wayii fuuna. Jettanii? Waan akka bishaaniitii fi faantaa fa'aa ni bitta. Akka bitta. Gabbuu himeeti. Na laallatte har'a gabbuu Ramadaana kana ni akaalifuufi malee. Ramadaana jirta. Ramadaana kana ni akaalifuufi malee. Ramadaana jirta. Faantaa shaggii bishaan waa hedduu bitta. Waan bitu na beekaa si beekaa. Eessa deemta? Eessa deemta? Maal bitta waan bittu naa siima dhaabbu dheetee soogidda bitta akka taasisaa mucaa Jamaal Ahmedti. An abbaa tafakkursaati dubbina irra laallatuuf na fidde moo Kootu akkami? kootu amma kootu kootu. An uleen nan dheen ammas. Uleen nan dheen. Ati Gurbaa sukkara qiji jedhiin kiiloo. Kootu kootu kora maal qicanii? Sukkara kiiloo qiji jedhiin. Addeen sukkara gaa'ee. Ay maal? Sinna ajajamni sinnirra. An obboleessa Baakkoora akka lallaasu. Kootu kootu. Abbaa tafakkur ta'uu nan beeku sinnirra. Sukkara maal bitta taasee deemta? Sukkara naqi kiiloo takka. Taasee deemta? Anan beeka mana obboleessa biyyaa fi deemaa si beeka. Kootu kootu. Faantaa dardana. Faantaa dardana. Bishaan hunda. Sumaa kafala. Sukkara qabina naqi. Hin naqin sukkara. Naqi dafii sukkara na. Hin naqin sukkara qoonni haala. Koo qabi. Aboo koo gurbaa dhama. Aboo jaarsa kana. Sukkara taatee deemta. Gurriyyee waliin naqi. Taatee deemta. Sukkara akka aadaa ganda keenyaatti aadaan sukkara malee. Agartee. Anaatuma kabaluudha. Hin kafalu ani. Ni kabalta. Nan kafalchiisa. Akkana kabalta. Uffata kanaan akkamitti kan na jala deemtamee? Sinnaa bita. Hin dabbaru. Narraa fuudhu. Na gargaare maali ilmoon akkana? Ati haa maaltu fuudhi siin jedhe gaddi bishaan hin qabani. Bishaan hin qaban. Ati qofa wayi rabbi maa na jabde. Mee gadhiisime gadhiisime. Ee isumaa nama akkanaa hojii deeme saboono. Aboo namni mee isa kun. Dubbii tana nu jidduutti. Amma Sheekha eegaati nu biraa deemte akkana nuun jedhe. Wannidha. Laa inni kun tabi'a isaatti kortokola jaanii waa jedhan tokko jira kortokola jaanuu waan jaan jiru ijoollee zamanaa. Saniif. Iida dhufu hunda uffatuma binnaa nuti. Amma inni kortokola waan eegatan san kaa haqa maatii waan jaasan sheekotii giraas deebii waa waraabameeti dura waa hedduu dhagaa. Isin ammoo xabi'aadhaaf malee hammini garaan qabdan. Iida guddoo moo iida guddoo yoo maatii waan binne yoom waa bita? Ay amma hin dabarre. Uffata waggaa 3 dura bite qabdii bar. Haara yasunu. Amma arra waan mana aruusaa dhufteef jecha eegaa maruhaa dhufu jecha arra maatiillee Maxxoon tun amma haara yaa. Waggaa 2 amma waggaa 2 guutti hanga biti. Wajii Gaafa taasisaa Usmaan Aliitis tanuma ofirraa hin qabdu. Shaamilli tunis amma haara yaa. Har'a. Waggaa 3 hin jaartu amma tunis. Abuyyatii uffattee Amma amma obboleessa nurra guddaa ta'e. Dhimma anaatu sirraa erge maatiidhaan. Yookaan maatii kee jaaran duraa ergiti. Wooma mana haa dhufteefu haa gammadani mee. Mee qaala kii godhi mee. Yaani kun nama qaala Rasuulullaahi jee tokko nama qaala ta'aalaa jee tokko adiin kun nama diina. Mucaa tokkollee reef tana lolee ni tumaadha. Mucaa kee tokko tafakkur. Mucaa miskiin kisan moo. Tafakkur sanillee reef tana lolee tumaan arge. Wanni ati jettus numa jirti. Isasumatti himutti hin jiru, mucaa hiriyaa isaa keessatti hiriiree bar ijoolleen jamaan dhumaan jalaa kofoo bitatte jechuudha. Hiriyaa isaa keessatti ijoolleen sunilleen hamileetu qaba waan taateef. Eega akkana waa takka sumunii nutti hin baasu warbo. Lakki, amala isaatiin beekaa. Woomaa harka hin jirre malee baranaas dhibootiin gara keessa jaanii jimaa irra keessa jaanii kan baadiyyaa kan qabu. Hai, maallaqa moo? Ee. Maallaqa harkaan qabu. As keessatti akka hidhaan hidhee deeman. Kunoo baasii jedhama. Keessa qaba. Hai, maallaqa hin qabdu. Kee qaba, duuba kiyya qaba. Dhiisinaa irraa kan inni qabu. Ni qaba, ni qaba. Salaamaa beekaa Afaa baasbaa. bina seetan. La la la. La. Laal, akkanatti awwaalee Mallaqa ni qaba. Yoo mallaqa dhabee deemu jira. Laal. Akkas taanaan gaa. Mallaqa ni qaba. Amma mucaa woomara. Dhaba na seeta. Woomara. Laal kaa, laal kaa, laal mee maallaqa miti lafa lala. Magaaluma Dhiira deemu. jettanii amata hunda uffata bituu, uffata dalagaa nuti. Amma laa, sababuma mana haa dhufte barra haati manaallee haa gammaddu. Hawa bishaan sanfaan. Gammachuu qabdi, lakki, gammachuu qabdi. Sokkitiin jaana kun warra dhumbetti. Haa sokkitu, haa sokkitu. Soomaa namaa sokkitisi. An akaalifan godhu jedheeti malee mana sanitti hin deebisu. Haa, mee har'a qaaruma keenya godhiiti. Mee haadhuma gammachiistaa hajii ite har'a masruufa nurraa ergi. Masruufa keetiin nus danda'a waan hunda. Teena gaadiraa yoo ooftuun oofuun beektu. Irraa nuu fuudhe. Makiinaa oofti teessan. Rakkoo hin qabu. Rakkoo dibara dibara. Natu Bakka dibara santu jira bara. Natu balleessee, dhiisi. Amma Silaa anillee- haadha gammachiisti. Silaa haadha tafakkur anillee akkana. Ajabsitu. Silaa akka anillee haadha tafakkur silaa akkanatti wannaa jedhe numa oofti isiinillee. Hin gammachiisu. Natu balleessee, dhiisi. Amma mucaa walii uffataa bitatu. Haa, mee mi'aa san yaamame qalbii dhabe. Anillee xiyyaanii qaba, mucumaa bitu. Kuni ka Abdii Jorrooti lakkoofsi ilaalime. Qara eegisee siin jaan ni diddee dubbifadhu. Ka Abdii Jorrooti moo? Dubbisiif kaadis. Tafakkur jaaladha immoo qaba. Ee. Mana keessan kana hin jiru. Kaan horkiin? Iya. Baasee jira. Halo. Hello, hello. Tafakkur kiyya simatu jira. Kootu mee, uffata reef jettu san sii bita. Kaalsii takkallee anuma harkatti maal jedhani, kaalsii takkallee naa bitta. Eeda fiiti, amma koottu mee. Akkasitti daddafiiti, amma koottu, tafakkur kiyya dafiiti. Natu balleessee, dafii koottu. Ee, akkasi, korma kiyya, dafii koottu ee. Hayyee, si eegu jira, dafii koottu, akka feetes sii kenna. Hayyee, taate, haa daddafii koottu. Rabbi laaffisa fakkaatti. Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sitti haa Nagaan. Haala garam deemu? Bara har'aa abbaa kiyyaatu reefuun tana asumaan argattee miti. Hayyee. Huccuu isaa naa bitannaan naan lolee naa ari'ee. Isaa fi adeera kiyyaatu mana wantaa deemu jira jedhe. Akkasumatti bara ammaan tana namarra dawwalanii huccuu isaatiin si bitaa kootu naan jedhe. Haa, abbaan kee nama gaarii bar, garaan jabaatu, siif bita, akka inni siif bitu niin beeka. Siif bita, abshiin sodaatu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waalaikum salam. Abba, akkam jirta? Nagaa. Nagaa akkam? Ah, fayyaadha. Ah, saahiba argitee tafakkur kiyyaa jedhe, tafakkur kiyya. Tafakkur. Baga. Akkami? Ijoollee namaa akkana babbareeddee deemti. Na balleesse tafakkur. Awwa, mee akka goota kana laamee qalbii nama cabsu irratti uzaadhaati. Mee guddaa kana mee nu madaali, mee kan mana. Amma meeqatu gayaaf? Amma waan hiriyaan isaa goote hunda godhiif. Ati waliin deemtee na. Nallee kaalsii takkallee hin taane. Siif binna. Nallee kaalsii ni bittanii. Marxoo takkallee bareedduu naa bittanii. Ano. Ati dhiisa, ati naasii bitaati. Ati dhiisi. Amata 3 yuunivarsiitiin ture, shilingii natti hin kennineen. Dhiisi, ati ara dhiisi eeguma isaa. Mee eega gammachiisi jettan. Hoo, laakka'i mee. Laakka'i. Amanu ijoolleen duriyyee, laakka'i kan akka hime. Kenni isaallee. Anaafoo ayi. Siif haa kennamu, laakka'i. Naa. 500 kenniif. 500 tuutaaniin bitadha. Qabeenya abbaa kiyyaa ta'e. Meeqa sun? 23. 23. Meeqa 23? Paawwantii 2 jee akkanatti isaaf bakka 2300. 2300. Akkanatti Isa kenni. Isa kenni. Akka beeka laal inni akkana gooteeti taakka lama sadi. Gurbaan galuuna hangana hunda do maal na seeta.